amantiin maali dhugaarree intakaalaa kuttee otaatee surmasaa siina laafu jaalalli jetti sayyuu jechuudha buttaa jira deemtee jechuudha dhugaan siniin jedha biraa machi jiram maalidha kun dhugaa rabbii maal godhatti kun safuu kan qabdee jechuudha sayfata kan dhabde abiraa bokkoo jechuudha doolaara sirraa shaqqalaa jira atiin beenne malee jechuudha abaddaan atiif abiraa iddoo tokkoon taata wanti barbaade yoo soo ta'e si haa hodhuuti gallakkisii hodhami maali kun liixiin isa yudhungattee xaraddii maal jenname kana dhugaa maaltu ta'uuf jirame kaleessan argine viidiyoo ani mucaa kootiif si yaadeen dhufee si yaada jireenya keessa jiru immoo si ta'ee raayii yennaanini akkanatti toleef akkanatti hin tolle immoo anumatu beekaa jedhe kana jechuun isaayyuu jireenyi si wajjiniin akka saaf hin taane akka san boqochiifne akka san gammachiifne dubbachaa jira jechuudha erameellaa yoo gadi dhiistee qo'ee eessa ba'ee jiraatame maalidhamee si maaltu irraa si adda baasuu danda'a maaltu irraa si hiikuu danda'a maa inni maalitti goote mucaa atoo Abiraam maal rakkoon kee akkamittiidhaan ishii sana bira kaleessa dhattee si yaadeen dhufeettadha mooshi kana biratti deebitaa maaliin si doorsisaa jirti maaliin si goyoomsaa jirti rakkoon maalidha rakkoo wayii akka jiruun beekama jechuudha maaltu wanti ishii si bira jira himachuu qabda dubbachuu qabda jechuudha Abiraamii ifumaan ifatti ishiin maatiin qabdu sanyiin qabdu sababiin saayyuu obboleettii fi eessumni Abiraamin jaalatteetti wajjin gaala dhaabbachuu hin dandeessi jedhaniiru hiriyaa gaarii sin qabdu kuni gaallamootteetti gaa'ela jaartee gaa'ela diiddee kanaaf iyyuu si qaqamsitee si nyaachuuf Abiraam miliqi dafii jalaa kaadhu mooyyuu ati yaada mataa ishiitiiti akka barbaadde haa taatu anufan qabaa irraan doolaara koo shaqqaladha jetteetidha wayyo amma yeroo dibannee uffannee dhiqannee jechuudha abbuma barbaanne faana yeroo utaalamumee hanga namaatu dabalaa deema osoo hin taane hanga dubartii hir'achaa deema jechuudha dubartiin hanga qabdii abbaa barbaadde faana utaaluun safuudha boruu keedhaa fi dhiira sakamtu mi'a si amanee sitti siqamee na qabadhume jettime na hammadhu jettime siruma saamee dhugaan siniin jedhee በስመ አብ ጌታ ሆይ አድነን ከዚህ ሁሉ አድነን ኩኒ ማሽን ማለል ካጅርት ዳላሂቲ ማለል ካጅርት ሜ ዳሎተ ቦሩ ዱፋኒዳፍ አብርሃም ማሊ ዳንጋው ከነ ጫላ እንጭፍቱ ዋን ከነ እንዳብዱ ዋን ከነ ሞን ዶርሳ ጅርት የደና ነው አነን ሸክ ያማማ ዶርሳ ጅራቹን ሽኖሉ ጀዴን lubbuu irratti jechuudha sababiin isaa waan argite agarsiistee dhufteetti waan ta'eefi ani akkasitti na yaadaa jira jechuudha hamma jechuudha dirqama waan itti ta'e wayiitu jechuudha kan jiru isa kanammoo maatii qabdaa hiriyoota qabdaa Abiraam himadhu akkuma jettellee maatii kee eeyyamsiisitii yoo ta'u baate biyya jijjiirradhu yoo dhuguma ishiin si doorsiste ta'e jechuudha malee kun nagaa miti joo kaleessa haadha manaadhaan si yaadeen dhufee si wajjin ta'uun na barbaachisaa bukkee kee ta'uun na barbaachisaa waan ati dhabdee hunduma si guutuun qaba jedhee har'ammoo naashee kana faana utaaluu sayyuu jaalalli si ta'uu baannaan aafuu mina abbaatu jetti maal abbaasaa maali kun aatumtiif abbaan kee jiru akkamitti akkas ta'uu danda'a garuu nuti mee dubri baadiyyaa dhugaan siin jedhee itti yaadnu funyaan hin nubaa malee jechuudha funyaan hin finxirri jedhee maalaadha du'a wayyu qotaanii jechuudha ilaa boolla qotame keessa gadi bu'anii biyyoon namatti dacha'u wayya akka kee kana namicha haadha manaa qabu faana godhachuu mannaa jechuudha hin barbaadu jedhe gaa'elli koo akka diigamuuf fedhu jedhe bakka kanan fedhu ruuttaadha jedhe jireenyi shifaana naa ta'a jedhe bakka dhiisi gadi bu'irraa isaayyuu jechuudha mucaan qaaneffachaa jechuudha wajjiniin aamme እናሽን እንገት እናሽን ፍትቀብደ እናሽን ራናን ነፍቱ ዱት ገራጋልቺ ቱሉቄቱን ከያጫቡ ጫቢ ካሸም ጀዲ አከጀበና ጫብዱት ሲያጫብሱ ሀያኒ ወረከኛ ማሊኩን ሰልጶን እጭ ማል መድበርትን ተማ ማል መሻመርን ተማ በረከነ ከሰ ማል መቱ ተአጅራ ጆኮ ማል መታ አጅራ
nabara keenya safuutu jira nabara keenya safeeffatatu jira qarshiidha jettanii waan gaarii ol kaa'uun sinitti ulfaateetu jira heec